Omishafi omishtumma guddisu fi galtee wan qonna kanneen akka keemikaala farra aramaa fi fangasiin gumaacha olaanaa waan qabu fi dhiyeessii gama kanaan dhiyaachuu akka qabu godina baalee magaalaa roobeetti marii qonnaan bultoota waliin taa'ameen kan ibsame. Qonnaan bultoonnis omishafi omishtummaa isaanii dabaluu fi hubannoo argataniin mallattoo itti fayyadama keemikaalotaa kanneen beekuun sirnaan itti fayyadamu akka qaban qonnaan bultoonni fi ogeeyyoonni kan amanu. Asiin dura qotee bulaan baay'ee qorsa kana dhabee ta'e midhaan harkaa oomishni gadi bu'aa ture. Bara sarirraa garuu haga bara kanaatitti baay'ee oomisha gaarii argate maaliif qorsa kana qorsa aynataa dhufeetiin hin jedhu kana keessattuu qorsa baazuuraa jedhamu kana mujaa yeroo tare baay'ee qotee bulaa irratti oomisha isaa gadi qabaa ture. Yeroo ammaatitti garuu qotee bulaan isa sirriitti faayidaa isaa hubatee ture itti fayyadamee oomisha gaarii argate bara kana. Dhaabbata kana wajjin olmoosta gara waggaa 5 hojjechaa irraa dhaabbanni kun qorsa fifilatamuu dhiyeessa. Keessaa obaalee keessatti. Hanqinni oomishaa akka uumamu kan godhaa jiru tokkoffaan mujaadha. Aramoo jiran keessaa mujaan ooyiruu qotee bulaa baay'ee miidhaa jira. Kunis kan ta'eef monoo kiroppiingi irra caalatti kan fayyadaman yeroo monoo kiroppiingiin baay'atu aramaan akkanaa kun mul'achuun isaa saayinsiidhaan waan beekamaadha. Isa irratti qorsa paalistara jedhamu dhaabbanni kun baasee qotee bulaan fayyadamaadha. Qonnaan bultoonni fi ogeeyyoonni qonnaa leenjicha fudhatanis yaada kennaniin mootummaan dhaabbata keemikaalaa farra faangasii fi aramaa dhiyeessu kana waliin ta'uun keemikaalaa hudhaa oomishaa fi oomishtummaa ture nuuf dhiyeessuu isaatiin fayyadamaa ta'aniirra jedhan. Akkaataa amma leenjii har'a kennamaa jiru kanarra nutis gadi buunee qotee bulaa qabsiisni ta'uu qotee bulaan itti fayyadama hir'ina gabaatirraa malee gabaan bal'inaan akkanatti seenee fi qotee bulaa yoo kawanna jedhu taate daran caalmaa dabaluu danda'a jedhee tan itti amana bara dhufu. Kanarratti ogummaan gorsa ogeessaa yoo dabalame akkaataa gorsa kanatti fayyadaman yeroo itti fayyadaman reetii itti fayyadamuu danda'an qotee bulaa ogeessi qotee bulaa jala bu'ee waan kana yoo garse qorsi kun effektif yookaan bu'aa guddaa fiduu danda'a jennee yaanna. Waajjira qonnaa godina baaleetti abbaan adeemsaa callaa guddistuu obbo Dabalaa Simee akka jedhanutti mootummaan oomishaa fi oomishtummaa guddisuun qamadii biyya alaatii galu hambisuu fi gara biyya alaatti erguufamoo inisheetiiviiwwan qonnaa adda addaa hojiirra oolchaa jira jedhan. Dhiyeessii galteewwan qonnaa gama yuuniyeenii gara waldaa bu'uuraatiin kan dhiyeessu akkuma jiru ta'ee agiroo diidaroota abbootii qabeenyaa dhuunfaatiin kan dhiyaatan hin jira. Yeroo ammaa keessattuu dhibeewwan. Qorsi aramaa kan dhibee fuzaaroo jennu kan qamadii qonnaan bulaa keenya shamsaa jiru mataa isaa irratti oomishaa fi oomishtummaa qonnaan bulaa keenya akka hir'atu dhibeewwan adda addaa aramaan waan baay'ee gahee guddaa qaba bakka guddaa qaba. Keessattuu guutumaan guutuutti balleessullee danda'a. Hudhaalee dhiyeessii keemikaalaa farra aramaa fi faangasiitiin wal qabatee qonnaan bulaan yeroo adda addaa qoru furuu fi dhaabbileen galtee qonnaa irratti hojjetan kan akka keer agroo waliin ta'uun qindoominaan kan hojjetamaa jiru ta'uudha kan dubbatan. Dhaabbanni keer agroo jedhamu guyyaa har'aa leenjii qonnaan bultoota adda duree bira hojjetaa misooma baadiyyaa daldaltoota keemikaala irratti bobba'an isaan kana walitti qabnee leenjii yeroo yeroodhaan hubannoon bal'aan kennamaa jira. Haala kanaan immoo gama mootummaatiinis xiyyeeffannaan itti kenname qaamota kana wajjin hojjechaa jirra. Dhaabbatichi hudhaa oomishaa fi oomishtummaa kan ta'ee fi yaaddoo qonnaan bultootaa kan ta'e keemikaalota farra dhibee faangasii dandamachiisuu fi dhabamsiisuu danda'an biiroo qonnaa oromiyaa waliin ta'uudhaanii bal'inaan qonnaan bultootaaf dhiyeessaa jiraachuudha. Kan himanaa immoo hojii geggeessaa dhaabbata keer agroo obbo Henook Taayyeeti. Qorsa galche fuzaaroo jedhamudha. Qorichi fuzaaroo jedhamu kun biyya alaarraa maqaa biraatiin beekama. Akka addunyaatti fudhatama guddaa kan qabu active ingredient kan of keessa qabu super active kan jedhaman proteokonazolii fi tibokonazolii waan of keessa qabuuf dhukkubichaaf toksikidha baay'ee intoota gaumsa qaba jechuudha. Bara dheeggaddaa gara biyyatti galchinee raabsamee gaumsa akka qabu waan mirkanaa'edha.